halaaku jiru, wanni nu balleessu jiru zamana kana keessa oduu adda baafachuu dhabu. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi Aishaa ummul mu'miniin himteefiiti isaanitti dhaqee maaliif akkas jettanii jenneen. Antum alladhiina qultum kada wa kada, isintu waan akkanaa akkanaa jee. Ee yaa Rasuulallah, nuu jee. Shuf shufa tasabbut, isin maaliif akkana jettanii jenneen. Direct itti dhaqee, isintu waan akkanaa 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 jee. Ee, nuu jee jenne. Yaaboo dhagayaa jeen, ama wallahi jeen, inni la akhshaakum lillah, Rabbillee ka isinirra sodaatu ana. Ani kun fuudhuttiin jira, jaartiin hin qaba. Hay, maalimoo guyyaa keessaa moloksee ta'uu deemtaniisi sigalee? Ani fuudhee jaartii manaa qaba. Sunnaa tiyya qabadhaa. Ani niin soomanaa, niin fura qabadhaatan. Ani halkan niin dhaabbadha, cinaa tokko niin rafa, cinaa halkan dhaabbadha. Faman raghiba an sunnatii falaysa minni jee. Namni sunnaa tiyya didee narraa miti. Idan duuba haadha ziwaaj huwa sunnatu nabi saa sallam. Amata 40, 35 maal nuu godhu jirta boo? Ija faffacaasuun keen oolamu, badii dalaguun keen oolamu, beera namaa jala fiiguun keen oolamu. Maa gadi hin teenye yookaan maan dhiifne ree? Akkasaa duusii soomanii jiraan duree ayyee amata 40 shuuf taa'e tabilaash barbaade. Ija faffacaasin. Idan duuba Imaamul Bukhaariin baaba godhe. Baabu man istataa albaa'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarji jedhe. Imaamul Bukhaariin baaba godhe. Baabu man istataa albaa'ata. Aboo, namni masruufa danda'u, namni quwwaa gartee taaniif danda'u, falyatazawwaj, haa fuudhu. Fa innahu aghaddu lilbasar, ija qaqqabachuuf, wa ahsanu lilfarji, qaama kee kasaalaa tiisuuf siif gaarii, lilmujtamaa eedan. Ammaas kana duuba Alqamaan waan jee, darasaa Abdallah ibnu Abbaas. Bukaariin baaba kana eega godhe booda hadiisa Alqamaa kana fide. Alqamaa darasaa Abdallah ibnu Abbaas beekamaa, darasaa Abdallah ibnu Mas'ud jechuun Ibnu Mas'ud Abu Abdurrahmaan. Odoo kara Minaa deemuu jiraniiti Minatti Usmaan ibnu Affaan radiyallahu anhu Abdallah ibnu Mas'uudiin arge. Qabeeti, yaa Abdallah ibnu Mas'ud, koottu jee qabee maqoo hojii ba'an. Abdallah ibnu Mas'ud akka waan akkanumatti taa'uu jiruuti kan fuudhin fuudhee akka waan hiikeeti. Kana duuba, yaa ibnu Mas'ud, aboo si haa fuusifnuu jeen. Achi qabee moggatti qabee, si fuusifna akkam jetta sheekh jeen. Kana sheekni fuudhuun feene. Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu wallahi akka haajaatti hin qabne eegatti hime. Booda darasticha isaa yaame, Alqamaa yaame, kotu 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 jeen. Carraa kana fayyadame. Eega akkas taate Rasuulillee waan nuun jee, yaa maashara shabaab man istataa minkumul baa'ata, yaa jammaa dargaggeessaa, man istataa minkumul baa'ata, namni masruufa danda'u, namni quwwaa gartee humna qabu, masruufaas itti ida'amuttis, falyatazawwaj, haa fuudhu, fa innahu aghaddu lilbasar, ija qaqqabachuuf gaarii, wa ahsanu lilfarji, qaama saalaa tiisuufis. Faman lam yastaxi fa alayhi bissawmi, namni hin dandeenye immoo haa soomanu. Namni hin dandeenye ganda keessaa fiiguu miti. Kan dandeenye masruufa tiyyaafuu qabu fiifuu namaan na gargaaraa asi fuunaa fuudhamne fiifuu maal fuudhamta? Maa kijibte? Achi deemtee gaarisaa dalagachaa yoo fuute maal? Uummanni biraa ka gartee dalagatee fuudhu maal? Maali ati? Aadaa fokkottuu tana maan dhiifne? Maan dhiifne musiibaa tana? Halaaka ganda balleessuurra maal godhuurra jira? Dalagattee fuudhu yookaan soomanu. Yoo hin dandeenye soomanu. Faman lam yastatii fa alayhi bissawmi jedhe. Faman lam yastatii fa alayhi, ganda keessa hin jenne. Fa innahu aghaddu lilbasar. Idan fa alayhi bissawm fa inna lahu wijaa'u, shahwaa fedhinnaa irraa gaccabsa. Fa inna lahu wijaa. Hadaa huwa. Idan eega gartee namni fuudhuu qaba jenne, filachuunis akkasuma dirqama. Intala fuudhu filachuu, ta heerumtus, gurbaa gartee heerumtu filachuu. Ahamiyatu ikhtiyaari zawjati zaata diin hedduu barbaachisa. Dubartii gartee diin qabdu, ta akhlaa qabdu fuudhuun, dhiira diin qabu ka akhlaaqa qabu heerumuun dirqama. Maal jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi? Namana kan akkuma beekamutti bareeduudha, maarreedha, maarree qabdi, gamas qabdi, hiree qabdi, dheeysa jirti, tana ofirraatti dhiisi. Hirees rabbumaa qaba, maallaqallee rabbii qaba. Hadhaawaa gartee biyya alaatii dhufe, mujrima, guyyaa takkaa gartee salaatan salaanne, Ameerikaa dhufeef, Awurooppaa, Kanaadaa, maarree dhufeef, wayi qabaaf intalatti kannan. Intala naamusa qabdu, ta adaba qabdu, nama intala adaba qabdu ta dhiira takkaa harkan fuudhin itti kannanii biyya alaa geessee chumaanuu gartee kafarsiise hedduu jira. Waan jaanii warri hoy sii qaceelfata, hin salaatu bar gurbaan abbaa sii qaceelfataati, maali inni salaachiftaatu? Gurbaa duraanuu salaati jaanii dadhaban isii salaachifti. Ta duraanuu salaanne inni ati salaachifta. Tapha akkasii dhiisi, taphni akkasii gaarii miti. Tanaaf yeroo hedduu bareedina laala namni. Rasuulli immoo salawaatu rabbi islaamu alayhi maal jee? Tunkahul mar'atu li arba, wa afuriif dubartii fuudhan. Wali maalihaa, horii qabeenya yoo qabaatte qabeenyaaf jettee fuuta. Wali hasabihaa, warri isaanii yoo warra nagayaa ta'e warraaf jettee fuuta. Lama, wali jamaalihaa, bareedinaaf jettee fuudha. Namni waa gortee ilmi namaa fuudhuuf bareedinaaf jee ni fuudha, qabeenya qabaachuuf jee ni fuudha, warri isaanii warra gaarii ta'uuf ni fuudha. Afuraffaa, wali diinihaa, diin isiitiif, imaana qabaachuu isii, diin qabaachuu isii, adaba qabaachuu isii. Fadfar bidaati diin taribat yadaaka. Fazaatu diin wa jamaal, diinis qabaattee bareedina yoo qabaatte santu caala ta diin qofa qabdurra ta bareedina hin qabne. Haya, tun sii wayyaa inni kanatti akkas caqasin gad arga ijoollatti. Ta diin qabdu diinis qabaattee bareedina yoo qabaatte, fabihaa wa ni'ma. Umaa barbaadi caccabii. Ta diiniis qabdu bareedinaas qabdu maallaqa beessee harka qabdu yoo harkattees milkooytee wata. Ta diin qabduu fi bareedina qabdurra caalti jechuudha. Diin qabdii bareedina qabdi. Tuun immoo diin qabdii bareedina qabdii maallaqa qabdi. Harkattuun ni ulfaata gaa, rabbi si haa gargaaru. Idan hada huwa. Tanaaf an takuuna alwaduudatu alwaduuda alwaluuda, ta akkaan jaarsa jaalattu, ta akkaan deeysu yookaan dhaltu jechuudha. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi gaafa gartee hadiisa Maaqal ibnu Yasaar irratti itti dhufe gurbaan tokko, "Yaa Rasuulallah, intala bareedduu takkaan harkadhee, zaata hasabin wa jamaalin, ta warri isaanii nagayaa, ta warri qabbanaawaa, ta isiillee bareedduu tana nan dabarsin gaa, fuudhuuf hin deemaa, immoon dhaltuu," jeen. "Aboo, hin fuudhin," jeen. Oh, ni jaalannaa bari yaa buleessoo. Galee ni jaalannallee ni bareeddii, irraa hafuu hin danda'u. Itti dhufe maas guyyaa lamadaa. "Akkam jetta yaa Rasuulallah? Xiyyaa kan waan raafuu hin danda'u, ni bareeddiisi. Garuu hin dhaltuu, warri isaanii illee gaarii. Ni gaarii, warri isaanii hin gaafatin. Aboon fuudhin," hin jedhe. Hin ta'u. Sadaffatti dhufee ni loleen. Rasuula Islaamii waan je'een, "Tazawwaju alwaluuda alwaduuda," jedhuba. Tazawwajuu, aboo fuudhaa, alwaluuda, ta akkaan deessu, alwaduuda, ta jaarsa jaalattu. Fa innii mukaathirun bikum alumam, aboo ani gartee ummanni kiyya akka hedduu naa ta'uun fedha. Walaa takuunuu, hin ta'inaa, riwaayaa biraatti, walaa takuunuu ka ruhbaaniyyati nasaaraa, akka nasaaraan tahe hin ta'inaa. Heddumminni gartee hawaasa muslimaa biyyi takka yoo heddummina qabaatte, amma Chaayinaan cinqii jirti. Hindiin gartee heddumminaan bira kuttee, Chaayinaan amma gartee dubartii isaaniitiin maallaqa isinii kafallaa. Sadi sadi afur godhaa dhalaa jechuu jiranii. Biitii laalladhu, ammaan tana waan adda addaa facaasanii, kiniinii fi lillee fi waan adda addaa biyya islaamaa keessa, biyya muslimaa keessa facaasanii, Awurooppaanii fi kasaartee itti halaakamtee ummanni muslimaa akkan heddummaanne godhan. Maaliif beektaa? Istiimaara, gabroomsuuf. Albuuda keetii fi maal keetii fi gaaza kee liqimsuuf. Yoo waraana hedduu qabaattee, namni kee hedduu ta'e, dhumuus irra dhumtee irraa baafte. Miliyoon shahiid hin beektu ati? Aljeeriyaa ta Faransaay baafte. Idan heddummachuun faayidaa guddoo keessa jira. Haya. Almar'atul waduuda jooharatul beeyti. Dubartiin akkaan jaarsa jaalattu faaya manaati. Faaya manaati. Mana bareechiti. Jaarsa jaalatti, jiruu bareedduu waliin jiraatan. Waan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala: fassaalihaatu qaanitaatun haafizaatun lilghaybi bimaa hafiza Allahu. Fassaalihaatu, dubartiin saalihni, ta akhlaaqa bareedaa qabdu, ta diin qabdu, ta naamusa qabdu, ta jaarsa ija guutuu nuun laaltu bara. Waan akkanaa godhaa, akkas tahaa. Awoo kee ati nurraa ishi. Ati imma dhiiruma ifiin jettaa? Barcaa afaa irratti akkas jettiini bar jaarsa. Awoo yaa obboleessa, yaa faatee. Barcaa irratti. Ati imma dhiiraa? Dhuga wasan waa dhiiraa beeka. Waan jettuuf isii beeka. Bikka sanitti waan faatee san jettee isiin ni beekti. Osoo amma isiin tarfii gootanii siif himti qacoolatti. Dhiiraa? Kushuuf kun dubbatufitti. San siif beeka. Aya. Tanaafuu فالصالحات القانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Yoo jaarsi deemellee lubbuu isiitii fi horii jaarsaallee tiisiti. Ta yoo jaarsi gizee deeme ifiis hin tiisine, horii isaallee hin tiisine jira duuba. Mufsida, badii daleeytu, jaarsa boodaa horii jaarsaa akka feete gootu, dhiira nyaachiftu, tunillee numa jirti. Tana ta Rabbii subhaanahu wa ta'ala saaliha jeen. Idan duuba فالصالحات القانتات أي مطيعات لربها، أمري ربي gootu، ta ajaja Rabbii gootu، salaata Rabbii salaattu. Jaartiin salaatan salaanne, ta ajaja Rabbii hin goone, ajaja kee gooti? Kijiba, hin gootu ajaja kee. Jaarsi hin salaanne, ka ajaja Rabbii hin goone, ajaja kee godha? Dubarti hin godhu ajaja kee, abadan abadan hin godhu ajaja kee. Wayittuu si ni daabu, wayittuu si ni daabu. Tanaaf manguddoon gariin gizee gartee jaarsaa jaartii jidduu teessu, jaarsi kiyyan salaatu yoo isiin jetteen, isaan salaati jaan, isa qabrii tiyya isiin naa hojii seenaa jaan. Manguddoolee maal jettiin? Ee, dhuga baana, qabrii ati wajjin seentu, atuu si wajjin jiraatu. Eessa jirti dubbiin akkasii? Eessa jirti? Jaarsan salaanne maal waliin godhan? Jaartiin salaanne maal waliin goota? Maal salaama gaggeessi sadeen sii kanniif, dubbiin hin jirtu. Atillee hisaaba isaa kanniif kan salaan salaati jiin didaa maa salaama. Yoo inni si dide, warri murtii sii godhu ni jira, abbaa ka shari'aan sii qopheessite. Kana mujrima gartee mataa Rabbitti mataa jabaatu kanaa wajji maal waliin jiraattare? Idan man razaqahu Allahu, nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa soore, imra'atan saalihatan, jaartii raaziyaa, nama Rabbiin jaartii raaziyaa kanneef, faqad aanahu Allahu subhaanahu wa ta'ala ala shatri diinihi, cinaa diin isaa irratti Rabbiin gargaare. Imaana cinaa tokko harkatte, cinaa tokko ati irra idaadhu jechuudha. Tanaaf فليتق الله في الشطر الثاني الباقي جي رسولي صلوات ربي السلام عليه: الدنيا متاع وخير متاع الدنيا امرأة صالحة. Duniyaan tun qananii, irra caaltuun duniyaa immoo jaartii raaziyaa, jaartii nagayaa ati harkannaan nagaya qabdaa beekamu. Tanaaf dhiira jajjabduu cufa duubaan dubartii jabduu jiraan hin cinqitu, hin rakkitu. Gizee mana galullee hin yaadda'u, gammadaan mana gala. Kaanoo gizee aduun gasseente maaltumaan naa malaa. Haya, katti aanu, dubartiin eenyu filaaf? Isiinoo ni filatti? Na'am. Abbaan ni filaafi? Ee. Haati ni filtiifi? Ee, ni filtiif. Tanaaf shari'aa Islaamaatti maal jee Rabbi, Rasuulli salawaatu Rabbi Islaamu alayhi, idaa ja'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuuh. Wa fi riwaayatin idaa ataakum idaa khatabakum man tardawna diinahu wa khuluqahu. Idaa khaxabakum, yoo isin kadhate, namni diin qabu ka akhlaaqa bareedaa qabu yoo isin kadhate, fazawwijuuhu, hin dhoorkinaa intala kannaaf. Illaa taf'aluu takun fitnatun fil ardi wa fasaadun ariid jedhe. Yoo diddan fasaadaa dhufa, butee kutaan haraam, dhorka, mamnu'a, badiitti dalaga, wa fasaadun ariidiin akkas. Idaa ja'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu, aboo namni diin qabu, gurbaa salaatu, ka dalagatu, ka akhlaaqa bareedaa qabu yoo isinitti dhufe, intalan dhoorkatinaa. Idan tanaaf ahammul awsaaf allati yanbaghii lilmar'ati an takhtaara alkhaaxib, gurbaa gartee akhlaaqa qabu, ka diin qabu filachuu qabdi. Maaliif jennaan, li'anna saahibu diin, gurbaan diin qabu, diin gizee jenne salaata isaa salaatee, quraana irraa waa beekee, ibaadaa tooyida isaa irraa waan akkaataatti Rabbii isaa gabbaru qabaannaan, naamusa qabaannaan, akhlaaqa bareedaa qabaannaan, kanniif dalagannaan. Tanaaf li'anna saahiba diin wal khuluq, gurbaan diin qabu ka akhlaaqa bareedaa qabu, laa tafqidu almar'atu minhu shay, dubartiin waan takka irraan dhabdu. Gurbaa akhlaaqa qabu ka diin qabu waan takka biraan dhabdu. Yoo wal dhaban nagayaan hiika, nikaa kiyya walumaan duutan je'uun. Gowwaan bar akkas jedhanii bar cinqii jirti faateeni. Nikaa kiyya waliin duutaa, waliin aarrooyta jedhan. Eessa jira wanni akkasii? Waliin duutaa. Ta'an taatu takka waan naan jette gaaf tokko, silaa'uu nikaan isaa nyaata naa wajjin nyaatu haa taa'u ofirraa itti dhiise itti ishee. Si galee laaqana naa wajjin nyaatu, si galee hiraata naa wajjin nyaatu, khalaas haa taa'u, nikaan isaa haa taa'u, ani rakkaa jenne. Yoo na hiikuu didees miskiina ture. Idan duuba Hasanul Basrii tokkotti dhufee waan jeen, yaa sheekha jeen, qad khatabaa, namaan na kadhatee jeen, ibnatii, intala tiyya, namaa intala tiyya na kadhatee jeen. Si galee jamaa'atun nam lamaan na kadhateeti, kamiifin kanna jeen. Dhagayi jeen duuba Hasanul Basrii aalima guddaa. Mimman yattaqillaah, nama Rabbi sodaatuuf kanni jeen. Nama Rabbi sodaatuuf kanni. Fa in ahabbahaa akramahaa jeen. Yoo jaalate kabajaatti godhe. Yoo jibbees nagayaan hiika. Nagayaan hiika jechuudha. Maaliif jennaan, in amsakahaa amsakahaa bima'ruufin. In amsakahaa amsakahaa bima'ruufin. Yoo qabe nagayaan qaba. Waliin jiraata. Gaafa wal dhabanoo nagayaan hiikaa jechuudha. Tanaafuu fuudhii waan qilleensa gubbaa gartee kanatti biyya maarree jirti, akkana wal jaalanne, maali, dubbiin qilleensaa qilleensa irratti hafti. Nikaa wireless san, nikaa wireless ni beektaa, maa qilleensa irratti nikaa sii godhan san, ka ati isii akhlaaqa siin beeyne, ka isiin akhlaaqa kee hin beeyne, ka lafatti isin wal hin beeyne, intala warra eenyuutiitti hin beeyne, gurbaa warra eenyuutti hin beeyne. Dubbii akkasii ofirraa dhiisi, lafatti tasii taatu fuudhi. Salluu wa sallimu ala khatamil anbiyaa wal mursaliin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Aqim as-salat.